Si kabajamtoota daawwattoota keenya kunnoo ammaan tana nuti deemne dhufnee shaaraarra jirra. Hanga mana arabaa san hunda dhayne inshaallah. Kunnoo nu hundinuu wajji jirra. Anaa Munaa Feesalii asluudhaan wajji jirra. Asirratti aslu eega mana nu garsiise booda. Isa dhalaa guurree. Eeywa. Dhalaa guurree mana galchine mana keessatti. Dirqama san. Eega galchine booda niqaa Munaa naa godhaadhaa naan jechu jira. Munaani goonaaf yoo kan dhugaan jaalatu san ta'e. Eeywa yoo kan dhugaarratti. Jaalmooti jaanaa ta'e isa faataati. Amma ati dhugatti naa godhaata moo kujibu? Siraasa faata ilmooti jaanaa ta'e. Halas ilmoote bakka geessu nu qabnu irraa baasna ilmoote. Irraa baastani. Nu harkaan baatu bar Munaa dirqama ni kaasii goona san ni beektaa bakka su'aaba bakka tanatti. Sarrakkoon qabu akkasii kunnoo kabajamtoota daawwattoota kiyyaa'ii dhageessanii waan Feesal Jawullee sanumaafuu amma mana arabaa tokko bira dhiyaannee jirra hanga bakka hunda dhayne walagarratti. Isin agarsiisnaa jechuudha. Dhalaa inni mana san naqee fitan hin naqini. Ta'uudhaa baafnee isin garsiifna. Eeywa hanga mana san dhayne guuruutti. Abdallaatti isa deebifnu. Eeywa nageetti nuuf turaadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtoota keenya kunoo guyyaa har'aan tana kiyyaan gaddaafaa sun qabamee jira jechuudha. Kiyyaa faanaddoo Khaniif gartee miti Abdallaa akka inni godhee sagartanii jirtan Liinaas akka inni godhee agartanii jirtan haadhaa fi ilmoo wallolchiisellee akkas jechuudha. Amma kunoo waa hundaa huniin himaa jeetii eegaa amane booda kakuudhaan jechuu kakatee saniifuu jechuudha. Amma harman Abdallaa yaa'aan mana Abdallaa geessu yaa'an isa. La assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu sin jecha kabajamtoota daawwattoota keenya salaamtaan teenyatan onne irraa haate. Bakka jirtan maratti isin haadha qabdu isin jennaa kun akkuma agartanii nuti agartan kana nuti akka isaatti garaan keenya dhagaa miti dhadhaadha. Garuu akka dhiigas yoo baase aannan obaasii jira osoo jennuuti kana hunda taanee tara meeqa hunda miidhamu jirra. Amma immoo kunnoo akkuma agartan kana uffatallee qayyarate amma deemuuf deemna. Eessatti deemuu deemtanii yoo jettanii waa hundaa'u amanee fudhatee kalaas niin deemaa karaa isin jettan bakka feetan nageessaadhaa jee harka kannee jira karaa mana kiyyaatii oofuu deemna jechuudha. Ammaan tana mana kiyya dheeyneeti hanga mana kiyya dheeynee waan irra geenya isin garsiisnutti kabajamtoota daawwattoota keenya nu faana turaa isiniin jenna. Yalla nu kaasa. Kaaneeyyaa nama kaasa. Akkasii amma kunnoo baanee jirra manarra. Mucaa harkaan qofan. Mucaa qofan qabin inni. Yalla deem. Gabbay. Def. Hattu. Bakku naa dura baay'isee. Dura baay'ee mucaa kiyya qabeeti. Abbaan fi bu'aa kana. Yalla deem. Akkasii kunnoo kabajamtoota daawwattoota keenya amma manarraa bahu jirraa jechuudha. Deemnee boorsaan irraanfadhee dhabbu. Akkasii jechuudha. Akkuma ammaa kanaa qaceellee jirra. Karaa guddaarra jirra. Karaa guddaarra karaa mana Abdallaa yaa'u jirra. Iddoon adda fagoodha. Bakki isaan jiranii fi bakki inni isaan itti qabne kun addaan fagoodha jechuudha. Akkasi. Neega. Akkasii. Ammaa kanaa qaceellee karaa biraa namticha haalli baala qabii deemin sirritti sanuufa sijaaraa bicha harka keessee dhiyaara. Sijaaraa dhugaa deema kana jaawaa. Deemaa kuusa gootaa miti naa. Shaaraarra jirreettee akkana godhattaase shaaraarra jiraannu sun fiijiboo hin dandeessu gaa. Ati nama guyyaa shinaatee dhugini tuwaasa baraasa kana sheexaana ibliisa qabii deemin sirritti nama kun sheexaanni dhalaa meeqaan amma waan tanuma dhalaa san qofa gartee mi'aaslu san qofa irra gamarraa fudhachuu barbaadu. Maa'ees bakka akkuma amma deemtu mana miilaan deemtee nu barsiista baay'ee. Haala akkanuma deemtee nu barsiista. Isaan nama jalaa baran. Haasanitti laal rasaasa harkaa qabdaa meeslu. Sirriitti laal. Shukutiin seeqa ittiin. Karaa kanarra Oromootu asirratti walitti qabatee yaa'an jechuudhaaf hin qaanfadde. Waqii yaa'ee dhageessaa miti. Laal dhagee. Biisi godha mataa isaa. Asuma dhageeffadhu. Amma asumaan osoo mana kiyyan dhayne. Bakka dhalaan jirtu nu haa geessu. Dhalaalee hunda finnee dhufna. Warreen dalagaa isaanii karaa. Ni beeka inni no. Garaa kami
Tara kan Warri qiyyatiin intii sanuu kaayoo isirii kana isin warkan. Deemteen nu barsiista laala. Safaadhaan hin jirtu. Deemteen nu barsiista bakka isaa jiru. Bakka kana ni kana godha. Kam? Abdallah Indiisaa fi Muna. Munaa ni kaasiin goono ammoo. Muna ni kaasiin Ni kana godhaatte. ni kana godha isii qaataa. Atummaan jaalattee karaa halaalii wajji jiraachuu feenaan nuti karaa halaalii irratti siif goona ni kaasiin goona rakkoo. balleessaa eeguu of timmoo. Guutiniif nagee qabdaati isiin immoo ilmoo xiyyaan harka konda eetu qaba. Maal la gurra guutta bu'a jaawaati afaan kee kana qabatu. Jeemi. Guuttaati sila. Waa'ee. Daati Abdullaatti moo. Abdullah isa keessa. Aboo hin jiru jedhinaa dhiira jedhu. Goota isa lamma karaa dhugaarra amma deemu jirtaati. Akkuma amma karaa dhugaarra namni jalla kanatti. Ati wayii si kuutee hin jeetu wayii. Amma argootaan guutta jaartii namaati haadha namaati ani. Eegaa. Kalaas usii deemu gaa. Isiin qabaatu taatanii. Usii deemu. Amma isiin qofa ni kana godha. Ni kaasiif goona san jaartii siif goona. Isma feetee mimi. Ani fadaa. Makiinaa dura gadi didini tol deebi makiinaarra makiinaan sirooti. Daddaafasa lafaa Itti dalaanate ukkaamsite sun yoo dhabamte rakkoodha amma. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya kunnoo ammaan tana osoo mana kiyyan geessine duratti osoo mana kiyyan dhayne duratti bakka dalaan jirtu bakka dalaaleen jirtu nageessee dalaalee miskiina takka takka guure inshaallah isni rabbiitii wajjin fidee miskiinni deemee haa dalagatu yoo jiraate asna wajjin haa jiraatanii jeetiin yaada qabaani garuu innillee narra karaa sirriirra deebi'ee waan nu harkaa ba'uun taatuun beeyne Munaa ni kana godhaadhaa jechuun jira munaa dirqama san dirqama ni kaa goonaa fi inshaallah ta munaadhaa rakkoon qabdu san karaa halaalii deeffachuu feenaan jaartii isaa osoo hin qixaannetti yoo innummaan jaalatee akkasitti kan qixaanne wajjin jiraate san ni kaani goonaa fi garuu ammoo hanga inni dalaalee bakka jirtu nagarsiisutti hin godhuuf ni kaasanu maaliif inni kaa kanaa hin godhaa fi ishee sila ni kaa kanaa hin godhuu fi wanni inni kaaniin godhaaf jee ilmoo isaatii garaa qabdi waan ilmoo isaa garaa qabduuf dirqama ilmoo isaatiifin ni kaa godhaafi inshaallah san isni rabbiitii wajjin itti deebinan bakka ni kaa tanaa garuu amma immoo miskiinota qixaaxamuudhaaf bakka qixaaxaa geessee bakka qixaaxaa dhiise san akka baasee akkasi jechuudha dhalaaleen miskiina hanga isaan ba'utti tanikaa ittiin deebinu awwalata isaan bakka dalagaa jiran kana dheyne eega isaan hunda guurre booda deebinee nikaa isaa tanatti deebina nikaanis dirqama waan ta'eef silaan goonu dirqama jiru dirqama jechuudha nikaa godhuuni maalirra dirqamaa yoo jettan kabajamtoota daawwattoota keenya intala takka duraan isaatu itti taphatee eegee inni akkasi jechuudha amma kunno shaaraarra wanni deemu jirruuf dhalaalee bakka dalagaa geesse hunda guureetiin sikkanna fuudhii mana kee haa jiraatanii arraan booda akka obboleeyyan keetiiti waagaa kijibaan harkaa ba'uu deemus hin beekne fuudhii deemiini akkasitti dalagaarraa sibiratti haarawwaanii haa sibira bu'anii maallaqa isaan dalagatanillee ka duraanii nyaadhee fixeetiin jira. Kana ammoo ni ergitaa fi warra isaaniitiif haa dabarsatanii akka warra isaaniitti ergatan godhii akka arraan booda akka kiyyaa kanatti dhiirtii isaan shawwaddee namni ittiin taphannee naan jee jira yoogaa kijibuu baatee rabbii dhugaa haa godhu dhiirtii dhugaadhaa biyya namaa tana keessatti dhalaa teenya tana ittuma taphachuu feetii maaliif jennaan akka waan isaan kun kalaas jireenya isaanii kana abdii wanni ta godhanii fi takkatti dhalaa teenya ta Oromoodha akkuma isaa kanatti 9-10 kamana keessatti awwaallatee jireenya isaanii taphachuu jiru jira sanumaafuu kunno ammaan tana Faisal deemu jira aslu wajji asoo jirta kana gurbaa tortora laa wajji asootu jiru dalaa gandaa ijaallaan abeeta dalaa gandaa ijaalilaalin hin jedhu dalaa Oromoo eywa akkuma jeesanii yoo dhugaa san himee dhalaalee tana baaseeti sibiratti haarawwaanii jechuu jira akkana jechuun jira maallaqaas warra isaaniitti ergitaa naan jee yoo kan dhugaa ja'u taate gaamala nu harkaa ba'uun taatus dhaabbumee maallaqa kana ni gaafata maallaqni kun isaan bira jira moo si bira jira amma maallaqni gargartee miti habaayee kan isaan harka jiru ni jira maallaqni isaan harka jiru macinaa baasii meeqa dalagaa naqatte amma baatii sadii naqannee baatii takka takkanii nyaannee baatii lama harka jira baatii sadii jaasa Baatii duraanii bitan finna maallaqa nyaanne
Hayyee. Kaduraanii rakkoon qabudis. Ammaati dhalaalees nu garsiista maallaqa isaanii kan sibira jirus ni deebista. Aboo deebisaa maalanii gara na jira. San dirqama maallanni ammaan tana kan nyaatame dhiis laslu. Kan nyaatame nyaatame dhiis. Nyaattee fittee jirtaa. Hundukka sinirraa kaaftee sinirraa laphee San duraaniin gaafadhee dhabe kanuma ammaan tanaa kana baasu. Fiisanii yoo dhiiftee si wayyu. Ati amma maallaqa isaan bakka jiran nu garsiisa. Isaan amma dirqama gaanuun deemu jira mana isaan jiran dirqama nu garsiisa. San booda isaan ammoo yookaan mana kiyya boo'e yookaan diinaa bira boo'e. Akkasii ammaan tanaati immoo meemma hangafta gayyaanee badhuumne osoo yaanu hara biraan noofa jirtamu. Yaa bultanii amma bishaan kaayidaan dabbe yaalan nama bitadhaati. Bakka dheebootanii duwitanii fi eegas booda hin eegna yaa bulla. Akka biyyaa bulu nuun taphattumu. yaa bulla jaasan. Yaa bulla bishaan aayilaandii bitadhaadhaa jaawan. Bishaan bitan alaabaa godhe inni ammallee dhagabadhumma. Mucaa xiqqaan gara jiru ilaalee darbu. Hin qabatin ilmoo ji'a ibliis. Harkaan itti kennu. Najisa fa'aa itti dabarsita. Akkam ati najisni najisa Najisa fa'aa itti dabarsita. Najisa haadha dabara. Asii kabajamtoota daawwattoota keenya kunnoo ammaan tana nuti deemne dhufnee shaaraarra jirra. Hanga mana arabaa san hunda dheenee inshaallah. Kunnoo nu hundinuu wajji jirra aanaa munaa feesalii. Asluudhaan wajji jirra asirratti aslu eega mana nu garsiise booda. Isa dhalaa guurree. Eeywa. Dhalaa guurree mana galchine mana keessatti. Dirqama san. Eega galchine booda niqaa munaa naa godhaadaa naan jechuun jira. Munaani goonaaf yoo kanuma dhugaan jaalatu san ta'e. Eeywa yoo kan dhugaarratti. Amma ati dhugatti naa godhaatta moo jiru. Siraasafaadha ilmoo dhiyeessa keessa. Haalaas ilmootee bakka geessu nu qabnu irraa baasna ilmootee. Irraa baastanii. Nu harkaan baatu bar munaa dirqama niqaasii goona san ni beektaa bakka suwaaba bakka tanatti. Sarrakkoon qabu akkasii kunnoo kabajamtoota daawwattoota kiyyaa'ii dhageessanii waan feesal ja'ullee sanumaafu amma mana arabaa tokko bira dhiyaannee jirra hanga bakka hunda dheeyne wala galatti. Isin agarsiisnaa jechuudha. Dhalaa inni mana san naqee fitan hin naqini. Ta'undaa baafnee isin garsiifna. Eeywa hanga mana san dheeyne guurutti. Abdallaatti isa deebifnu. Eeywa nageetti nuuf turaadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.